harkafuna daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa kun torban torbaniin toora saatalaayitii gadaa bilisummaa Facebook YouTube'in kan isiniif dabartu sagantaa keessan qophii gingilchaati. Gingilchaan keenya har'aa marsaa 36 rageenyee jirra. Sagantaa guyyaa har'aa qabatee kan isiniif dhiyaate kun qaxaleen keessan jeernaaltichi Habtaamuu Lamuuti. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya kanneen YouTube chaanaalii Qaanqee Show'f maamila hin ta'in yoo jiraattan maamila ta'aatii maatii Qaanqee Show'f akka taatan kabajaa guddaan isin gaafanna. YouTube chaanaalii keenya subscribe gochuu hin dagatina. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya torban darbe gingilchaa koo marsaa 35 gaafan furadhee isiniif dhiyaadhu oromoota biyya alaa diyaasporaa keessa jiraniif waamicha tokko godheen ture. Waamichi koos sagantaan Qaanqee Show waggaa 5 darbe kana ofitti hirkannoo namicha kanaatiin as geessee jirti. Kana booda immoo na cinaa dhaabbadhaa waan dandeessaniin na tumsa. Waan dandeessaniin na gargaara jedheen waamicha isiniif godhee ture. Sababiin waamicha isiniif godhe kunis sagantaan Qaanqee Show kanaan dura hojjechaa turre Facebookiidhaaf YouTube duwwaadhaan gallakkisaatti jirra. Amma garuu ergii gingilchaa jalqabnee carraan haaraan balballi haaraan nu baname sagantaan keenya kun toora saatalaayitiitiin biyya keessaa biyyoota ollaatti darbaa jira. Qulqullinni viidiyoo dur Facebookiidhaaf YouTubeidhaaf waraannu amma garuu saatalaayitii gubbaa gaafa dhaqu kwaalitiin isaa xiqqoo nu jalaa gadi bu'e waan ta'eefi na cinaa dhaabbadhaa waan dandeessaniin kaameeraa istiidiyoo naa babbareechaa jedhee waamicha isiniif godheen ture. Waamicha keenya dhaggeessanii kanneen nu dirmattan hunda keessaniif galata guddaan isiniif qaba. Miidiyaan mootummaan ala miidiyaan dhuunfaa hedduunsaa gargaarsa uummataatiin dhaabbate. Qaanqeen Show immoo waggaa 5 guutuu kana torbanitti guyyaa tokkos guyyaa 2s torban 2ttis torban 3ttis sagantaa amma dandeettii kooti hojjedhee asiin ga'een jira. Hojii gurguddoo baay'ee hojjedheen jira. Hojii anaanis isin boonsu baay'ee dalagamee jira. Hojii kanammoo namoota fidee afeeree maaltu dalagame jedhee isinitti immoo nan barbaachisu. Woon dhageenya ta'e kanaan dura sagantaa koo keessa dhattanii hojii kanaan dura hojjetame hordofuu dandeessu. Haa ta'u malee amma yeroo amma irra jirru kanarraa garuu kwaalitiin viidiyoo qabnu nurraa gadi bu'ee jira. Diyaasporaan nu cinaa dhaabbadhaa nu gargaaraa nu tumsaa jedheen waamicha isiniif godhee ture. Diyaasporaa biyya alaa jiran kana keessaa nama 30 naaf dirmate. Namoonni baay'een biyya keessaa eessaan si gargaara akkamittiin si cinaa dhaabbanna jedhanii gaaffii naa dhiyeessaa jirtaniif warri biyya keessaa ammaaf isin bakkuma jirtanitti nagaanaaf ta'a. Diyaasporaa duwwaan gaafachaa jira waan ta'eefi isin biran geenye diyaasporaan kaameeraa tokko bitee istiidiyoo kana naa bareechuu hin danda'u ta'ennaan kun qaanii guddaadha. Akkuma miidiyaa warra kaaniifis godhan gingilchaafis gochuu danda'u Qaanqee Show'fis gochuu danda'u yooma gochuu hin barbaannes mirga mataa isaaniiti. Garuu namoota 30 argadheera. Namoonni 30 horiin ulaattan kun waaqayyoo isinaa eebbisu naaf jiraadhaa naaf galatooma. Torban tokko gidduutti dolaarii 5,313 guuramee jira. Namoonni horii kana nuulaattan maqaa keessaniin isin galateeffachuu barbaada. Akkuma goofandiin kun banameen namni tokkoffaa irratti jalqaba ol ba'ee dolaarii 100 nuu kenne obbo Daawwit Riqqituuti. Obbo Daawwit Riqqituu nuuf galatoomi ulfaadhu waaqayyoo si haa eebbisu bakka horiin sun ba'eetti garuu waaqayyoon siif haguutu jedha. Kan itti aanu dolaarii 40 kan nuu kenne nama maqaa isaa hin dhoofne waan ta'eefi naaf jiraadhu nama naa kenne kana waaqayyoon immoo si beeka waan ta'eef bakka ba'e sanatti siif haguutu jedha. Dr. Solomon Angaashee yeroo baay'eedhaan miidiyaa kana cinaa gorsaan haamilee kennuudhaan nama cinaa dhaabbataniidha. Dr. Solomon Angaashees dolaarii 200 nuuf kennaniiru hedduu galatoomaan jedha. Qeerroo gammee birruu hedduu galatoomii ulfaadhu gammeenis dolaarii 100 nuuf kenneera. Sagantaa kana otoon hin jalqabin dururumarraa kaasee sagantaan kun akka kennaa kana ani qabu namni yeroo baay'eedhaaf na gorsa enkereejii na gochaa ture. Akkasumas immoo haaluma jireenya biizinesii adda addaa waan adda addaa kanaan dura kitaaban biyyatti fuudhee galeef karaa namni naa banee namni baay'ee na gorsa namni na cinaa dhaabbatu yeroo hedduu hiriyaa waggaa hedduu waliin turre keessaa biyyuma Kanaadaa kana keessa kan jiraatu Gammachuu Abarraa Dhaabaa Gammachuu Dhaabaa hedduu galatoomi. Gammeen yeroo hundumaa lafa Oromoo yeroo hundumaa lafa gorsaa yeroo hundumaa lafa nama jajjabeessuu jira. Gammeen abbaa qabeenyaati hedduu nuuf galatoomi. Gammee waan baay'ee sirraa baradheen jira. Waan baay'een sirraa horachee jira. Gorsa kee duwwaa immoo miti har'ammoo dolaarii 500 Qaanqee cinaa dhaabbachuudhaaf nuulaatteerta. Isa duwwaas miti obboleessi isaas
Paul Davas akkuma kana dollarii 500 obbolaala mataani dollarii 1000 nu kennani jiru naaf galatooma ulfaadha waaqayyo sana eebbisechuun barbaada kabraammo obbodabala mijaaniti obbodabalaanis akkuma kana qaanqee show gingilchaa cinaa dhaabbachuudhaaf dollarii 100 nu kennani jiru waaqayyo sana eebbisuun jedhaani namni biraan maqaasa kan hin dhaamnemmo dollarii 50 nu kennani jira ijoollummaadhu marraa kaaseemmo gursaa ta'e ergan gara social media kanatti dhufe yeroo lolli meeqa narratti banamu warra lola narratti banu kana wajjin akkan gaddeebi'ee dhoqqee hin laagneef kan na gorsu kan na jajjabeessu kan na cimsu guyyaa hunduma ku bilbile gorsuma kana miidiyaa kana cinaa namni dhaabbatu namni yeroo hunduma akka obboleessa angafaatti na booda taa'ee na gorsu obbo ifaa jireenyaa ulfaadhu waan hin jedhu hin qabu waaqayyo isaa eebbisu ifaan dollarii 300 qaanqee show cinaa dhaabbatee jira ulfaadhuun siin jedha ifa kabraa obbo abrahaam najjoo eessa akka isaan jiran hin beeku isaanis dollarii 100 nuu kennani jiru obbo abrahaam hedduu ulfaadha waaqayyoon bakka beetti isiniif guutuun jedha obbo abrahaam itti aanee ka jiru yaada isaa bultee naaf galatoomii ulfaadhu waaqayyo isaa eebbisu obbo yaada isaa bultees dollarii 100 nuu kennani jiru obbo roobsan itti aanaa dollarii 128 obbo roobsan itti aanaa ulfaadhu bakka beetti waaqayyo siif haguutu caalii gibee production caalii hedduu ulfaadhu caalii waaqayyo isaa eebbisu naaf jiraadhu caaliinis dollarii 75 kennee jira achuma immoo ollaa caaliis immoo namni jiru immoo kabira Ahimed dalaleen dollarii 500 nuuf kennee jira Ahimed ulfaadhu waaqayyo isaa eebbisu Ahimed gaan abbaa qabeenyaati innis magaalaa Minnesotaa keessa jiraata mana garaajii isaa 7 darbee advertisement irratti dhufee ispoonsara godhee ture ammas immoo kabira dollarii 500 gingilchaa cinaa dhaabbatee jira warri magaalaa Minnesotaa jirtanii mana garaajii isaa dhaquun dagatina tajaajila towingii saayitii 24 siin qaba bilbila isaa 7 darbe sagantaa gingilchaa 35 keessatti waan handhiiseef achirraa argachuu dandeessu ulfaadhuun siin jedha piroofeesar asfaw bayyane piroofeesar hedduu galatooma ulfaadha isaanis dollarii 200 nuu kennani jiru piroofeesar keenya waaqayyo sana eebbisuun jira piroofeesar naaf jiraadha aadde raayel ramu obboleettii koote fakkaata kuni raayel lamuuti anabtaamuu lamuuti raayelis dollarii 100 nuuf laatteetti eessa akka isheen jirtu hin beeku raayel keenya waaqayyo si eebbisu ulfaadhuun siin jedha namni maqaa isaan dhoofne kan biraas dollarii 60 nuuf kennee jira ammas namni maqaa isaan dhoofne kan biraa maqaan barreeffameen jiru dollarii 300 nuuf kennee jira waaqayyo sana eebbisu naaf jiraadha ulfaadha bakka beetti waaqayyo siniif guutuun jedha musaab adam ulfaadhu musaab adamis dollarii 10 nuuf kennee jira hedduu si galatoonfachuu barbaada yaa obboleessa kiyyaa ulfaadhu waaqayyo isaa eebbisu adde obsee lubboo fi abbaa manaa seenaatii tola adde obsee kana hedduun keessan ni beektu hojii tola ooltummaa baay'ee hojjetti biyya keenya keessatti keessumattiyyuu gara wallagga dhiyaa hospitaala najjoo hospitaala gimbee hospitaala beegii gara mandii kana keessatti waan gurguddaa baay'ee hojjetti obboloonni keenya naannoo sumaaliyaa irraa yommuu buqqaanis bakka sana dhattee tajaajila fayyaa kennaa turte obseen onnee guddaa qabdi har'ammoo qaanqee shoos cinaa dhaabbachaa jirti dollarii 100 nuu kennaniiru obsee nuuf galatoomii waaqayyo isaa eebbisuun jira akkasumas magaalaa Winnipeg kan jiraatan immoo faamilii dooktarii kiyya duriiti yeroo baay'ee gorsaanis na cinaa dhaabbatu guddaa keenya dooktar biraanuun nuuf galatoomii dooktar dollarii 300 nuuf kennee jira dooktar biraanuu taanee kan jiru kabira maqaa isaa nama hin dhoofne dollarii 500 nuu kennee jira ani maqaa kee hin beeku waaqayyoon garuu maqaa kee beeka bakka beetti siif haguutuun jedha obbo Yohaannis Kumsaa qabsaa keenya waggaa hedduuti obbo Yohaannis Kumsaa dollarii 50 nuu kennee jira obbo Yohaannis hedduu galatoomii ulfaadhu siin jira obbo Naggaa Bayyana dollarii 100 nuuf kennanii jiru isinis nuuf galatooma waaqayyoo sinaa eebbisuun jira obboleessi obbo Yohaannis immoo gamtaa Kumsaas immoo dollarii 100 qaanqee show cinaa dhaabbatee jira waaqayyoon bakka beetti isiniif haguutuun jira aadde Amiiraa Nuuree haadha manaa daawwitee mokonnoon an dhufeen jira Amiiraa Atiyyaa si arganaa maalan barbaada si wajiniin kolfee gammada Amiiraan Tiyyaa aadde Amiiraanis dollarii 300 nuulaattee jirti ulfaadhu Amiiraa waaqayyo isaa eebbisu bakka beetti siif haguutu namni maqaa isaan dhoofne kan biraas ni jira dollarii 100 nuu kennee jira kan dhumarra jiru immoo obbo Margaa
dibabati obo marganis dollari dibato kono ke nejira waqayyo dacha isna ebisu nama soddomatu kuma shanif dibasadif kudasadinu ke nejira ulfadane sininjira gofandin kun jiato kofin achiraka namoti ke namonni ke nyabayen social media guya guya to kan torban torban tin sena wante evi amma jiato kota chumara ke nya amma sworinu cina dabatte nojira tenu cina dabadda ulfada studio no makana sini vrechina isini gudina malako jennu mo finne sinetti mulifna ichu ulfada dawo total da ge fatto ta kenya kanen youtube channel ik anqe show mamilan ten yo jiratan mamila taati maatik anqe show katatan kabaja gudane singa fanna youtube channel ik kenya subscribe gochu hindagatina taye danda faato jira siwajin takale uma faato jira siwajin shimalisa tisafa faato jira siwajin intagane nageso to faato jira dagay dandala kamitlal tirbakan obotai abban sirbakan abada famu qaba dawo total da ge fatto ta kenya kanen youtube channel ik anqe show mamilan ten yo jiratan mamila taati maatik anqe show katatan kabaja gudane singa fanna youtube channel ik kenya subscribe gochu hindagatina artistin kun abba torbe rettokofa boqaba worre obien nagesu artisti kana abba torbe rettokofa basisi su qabdu malif iju majabate namni ija jabate gadi be wana kase sirbu sadu watti badafa muqaba namni kun badafa muqaba yo kanan badastan tatan television ni kesan akuma kanan dura television na bokollo zinin je chatron television na bokollo zinin je obo shimalit ma yetuzin dugad e oben television na bokollo ti eh mera ne biame obo shimi bekk television na qamaditi television na tafiti television na bunati malde chuke zan obo shimalit television na bokollo ti oben ne chunke zan dugad a ni media bokollo ti ni media qamaditi ni media misingati ni media kudura fundurati ni media bunati television nikenya television ha media versus duwamiti television nikenya television siyasa duwa da versumiti television nikenya television bokolloti nu njere no bashu gada no television nikenya television bokolloti media nikenya media mo yanni bilisarati yatu tawrendo tirajrata chala yanu namnundi ya daqabu dotti defatu falmi ya da dotti gakefa iddo yadonni garagara itti yatan yadi isin amma de isitan kan ratti ba ye woli galabashi malis media an kenya media an obien media yanni ummata irratti diyatu yanni wol morkisizu yanni wol cokolcisu yanni addadda kun ufe irratti diyatu tauqa banu jetan yomta media an obien sagale ummata jerame jelatti barrefam ogganoni tokko tokko fulla facebook isa irratti mumattansan obien sagale ummata tiru sagale ummata jechu mal jechu hika sagale ummata kana sirri dumatti isini wangale natin fakkatu duguma obien sagale ummata ti obien qabeenya ummata bajeta ummata oromo ti beera hadalaga mumale kana ummata oromo hata umale afan oromo hadubatu male duguma sagale ummata ti ejira duguma nama hunduma yaada nama hunduma yaada nama oromo hunduma bakka tokkotti video de sajira duguma rakkon oromiya ke saddo addaddati alatummo dake ilala jira mo saidi to kitti duwa qabate jira saidi motumma duwa qabate jira wa motumma lelli su duwa wa wontum garumma motumma dubbatu duwa rato je chajira mo yaada unduma walitti video di sajira media anku media bo qollo te kan kan anduro namota kenya jechi si sef malif utu oromon du ajiru isan kan isan iesan waye bo qollo ti maleji binsa bo qollo qaban ne miti bo qollo ke satti guddanne bo qollo nyaanne guddanne bo qollo jalatti guddanne bo qollo homishne guddanne bo qollo dan guddanne jibinsa bo qollo qaban ne miti jibinsa qamadi qaban ne miti jibinsa garbu qaban ne miti jibinsa taafi qaban ne miti wan biya aladuf ne sana jibine media anku media bo qollo ti jechu daf kaane miti
yeroo itti namni keenya du'u, yeroo itti namni keenya ajjeefamu, yeroo rakkoon Oromoo irra ga'aa jiru, yeroo dhiya keessatti uummati keenya Benishaangul irraa buqqee rakkoo adda addaa argaa jiru, miidiyaan kun dhiyeessaa hin jiru. Kanaan dura qabsoo qeerroo dhiyeessaa hin turre. Kanaan dura haalli uummati keenya keessa jiru dhiyeessee hin beeku. Waa'ee boqqolloo duwwaa dubbata, waa'ee qamadii duwwaa dubbata, sanaan gurra nu duucha. Kanaafitu miidiyaa boqqollooti jedhame. Malee jibbiinsa miidiyaa kana qabaatee miti Oromoon. Malee miidiyaa jibbiinsa kana qabaannee miti nuti hundi keenya iyyuu. Gaazexeessonni achi keessa jiran warra baratanii sabboontota ilmaan Oromoo qaroo meeqatu jira. Ijoollee bibishaattuu meeqatu jira. Ijoollee ciccimtuu meeqatu jira. Ijoollee gurguddoo waan gurguddaa meeqa hojjetantu jira. Bara 2018 keessa hin yaadattu yoo ta'e waarshaa adda addaa keessa dhaqanii dookumentarii adda addaa hojjechuudhaan laphee uummataa keessa galanii jiran Oromoon jaalala guddaa qabaaf. Oromoon kabajaa guddaa qabaaf miidiyaa boqqolloote kan jedhan jibbiinsa irraa qabaateef miti yookaan boqqolloo jibbeef miti yookaan qamadii jibbeef miti isaan yeroo hundumaa waa'ee boqqolloo haasa'uudha. Har'a immoo miidiyaan kun dhuguma Oromoo hundumaa ija tokkoon ilaalaa jira. Oromoo hundumaa ija tokkoon fuudhee deemaa jira. Yaada adda addaa dhufaa jira. Yaada adda addaa burqisiisaa jira. Warri dhufee miidiyaa kanarratti haasa'u mootummaa kana keessa warra jiranis hin ta'in warra mootummaa kana deeggaru duwwaatu dhufee haasa'a. Addi bilisummaa Oromoo isin fiddanii haasoftanis warra ofii boccitanii akka barbaadanitti ajajjiin duwwaatu dhufee haasa'aa jira. Dhaaboliin biraan dhufanii haasa'anis warra isin akka barbaadanitti bocattanii lafa ka'antu dhufee haasa'aa jira. Gaarummaa mootummaa kanaa dubbachaa jiru. Gaarummaa Oromoon ajjeefamaa jiru yoom dubbatanii beeku. Gaarummaa Oromoon mana hidhaatti galaa jiru yoom dubbatanii beeku. Gaarummaa Oromoon yoom haasa'amee beeka. Gaarummaa mootummaa duwwaa haasa'a. Miidiyaan kun ani gama mataa kiyyaan miidiyaa Oromoo Oromoo urguuftu miidiyaa Oromoo biyya alaa biyya keessaa walitti fiddu akka isheen taatuuf carraaqqii baay'een godhe waggaa lammanarraa baay'een tattaaffadhe akka nama miindaan kaffalameefin namoota gurguddoota keenya aktivistoota keenya warra har'allee biyya galanii mootummaa wajjin jiran hedduu isaanitti bilbileen kottaa haasaa miidiyaa kana irratti dubbadhaa miidiyaa kana jajjabeeffannaa miidiyaa kana cimsannaa miidiyaan kun akka miidiyaa Oromootti hajabaatu horii bare hojii gaashaa hojjechaa jira. Yeroo bara 2018 kana keessa hojii bareedaa hojjechaa jira kottaa haasaa jechaa ture haga jiwaarillee utuu nafin haga jiwaar utuu nafin jechuudha. Utuu inni OMN qabuun akka inni gara OBN itti dhufe haasa'u baay'ee tattaaffachaa ture. Godheeras immoo yeroo Zinaabuun faana obbo Lammaa faa Dr. Abiyyii faati wajjin gara Minnesotaa dhufe achi dhufe istiidiyoo keessa dhaqee dubbiseera. Namoota baay'een fida baluun fida jechuu hin danda'u. Hin beeku isaan warri kana godhaa ture. Garuu achi jalatti maaltu dalagamaa ture? Ani qulqullummaa Oromummaadhuma sanaa nan godhaa ture. Oromummaadhuma sana Oromoo walitti dhufu biyya alaa biyya keessaa miidiyaan tokko biyya keessa jiraate waan baay'ee qaba OBN soorsii baay'ee qaba qabeenya baay'ee qaba hojjettoota baay'ee qaba meeshaa ammayyaa hedduu qaba waan hedduu hojjechuu danda'a biyya alaa biyya keessa Oromoo walitti fiduu danda'a. Namoonni isaan har'a dubbisan ilaala namoota feesbuukii irra nama arrabsaa oolan dubbisu ani yemmuu akka isaan nama dubbisan godhaa ture nama arrabsu hin fichiisan hayyoota warra yaa waan gaariin keessaa burqu. Warra nama barsiisuu danda'an warra nama hubachiisuu danda'an warra oromummaa urgaaniin gara miidiyaa kanaatti fidaa ture. Anis ofii kooti yeroo 2-3 dhiyaadhe. Isa dhumaa irratti maaliif hin dhiyaanne? Sadaffaa irratti gaazexeessaan gaa tokko ganama suubii hin dubbanne wanta kana. Ganama suubii natti bilbilee har'a gaaffiif deebisi gochuuf deemnaan jedhe. Maal akkam amma sammaa qophaa'e? Ariifachiisaan kun maal? Yeroo lolli adda bilisummaa Oromoo waboodhaa fi mootummaa gidduutti jalqabee jira. Ganama suubii dabarra taargeetii keessa nagashuudhaaf eenyu akkan ta'e garuu nan barbaadan abtaamuun abtaamuu kaayyooti malee abtaamuu dhaabaa abtaamuu mootummaa miti abtaamuu uummataa tan ganama suubii natti bilbileen dooktar Biraanuu Leellisoo hojjetu gaaffiif deebisi goona maalirratti immoo gochuudhaaf waan amma shaneen gujii fi Wallagga keessatti godhaa jirtu irratti buleessa koo irraa kaasitee waan akkasii natti bilbileen. An jibbiinsa shanee jibbiinsa mootummaa jibbiinsa maalii keessa hin jiru obbo Lammaadhaa fi Dr. Abiyyiin jaalladhee dhufe gara kana warri kun nu ceesisuu danda'u jedheen dhufe gama kana warra kanaaf hin kabajaa kennee dhufe gama kana waa'ee isaanii irraa na gaafadhu yoo barbaaddeen jedheen waa'ee shanee waa'ee ji'ee waa'ee torbee kee irraa na gaafadhin jedheen erga gaafa sanaati faayilli qocofame jechuudha OBN keessa maalii wanti isaan barbaadanii waan akka isaaniif jettee nama loltu jechuudha har'a maaltu deemaa jira milaala har'a. Artistoota isaan miidiyaa irratti fidanii dhiyeessan maaltu deemaa jira? Miidiyaan kun gaddeebi'ee miidiyaa hamii ta'e
miidiyaa dhufee waan qabatamaan deemu hin qabne tokko artistiin tokko gadi ba'ee dhufee warra inaafe warra feesbuukii keessaas hin jedhu. Eewwatu muummicha ministeeraatti inaafu. Sadarkaan keenya wal biraan ga'u. Muummicha ministeera uummata miliyoonii 110 bushuudha. Akkam godheen itti naafu. Warra $5,000 fudhatee Solomoon Ximooto namaa kenne maaloo godhee namarratti bobbaasaa jedha dhufe. Waan qabatamaa of harkaa hin qabnetu ani inni miidiyaa mataa kiyyaarratti iyyuu waan akkasiin dubbadhu. Maaliif qabatamaa waan ragaa lafa hin qabne tokko fiddee maqa balleessi. Miidiyaa hamma na ga'u miidiyaa OBN irratti waan akkasii dubbatta. Oromoo miti isiniin jedhanii isin Oromoo jettee gola keessaafaa miidiyaa guddaa kan irratti wal gaafatu. Sadarkaa miidiyaa OBN gadi bu'uusaa kanaan nutti agarsiisaa jiru Obbo Shimallis. Artistiin tokko gadi baasee gadi ba'ee dhuma dhufee namoota ittiin hamatu hayyoota ittiin xiqqeessu nama biyya alaa jiru hundumaa bitamaniiti namaan jedhu waan ragaan qabaatiin billaa aleeg biyya faranjii biyya hojjinnee jiraannu keessatti sa'a tokko dollaarii 20-30 hojjechuu dandeenyu keessattitu as teenyetu wayyaanonni dollaarii 1,500 Oromoo irratti bobbaana. Habiit. Jettee ganda keessaa miidiyaa guddaa kana irratti fidan jechuudha. Sadarkaan miidiyaa kanaa haala kanaan gadi bu'ee jira. Sadarkaan miidiyaa kanaa kanaan xiqqaachaa jira. Miidiyaa uummata kanatti mootummaa kanatti tumsinaa fi sadarkaan miidiyaa OBN gadi balleessaa jiru. Kashalabboota feesbuukii irraa nama rabsan fa'a. Afeeranii dubbisu. Maali kun? Miidiyaan uummataa kana. An akkamitti miidiyaa koo irratti yeroo maaliin qabamee nama fidee nama arrabsu nama fidee Dr. Abiyyiin mee arrabsu taa'eeti Dr. Abiyyiin naftanyaadha Dr. Abiyyiin maaloodha isaan bitamtuudha namaan jedhu fiddee dubbistaati. Kana keessaa qabsoo kana keessaa ba'u qabna inni jedhuuf kanaan bara arraba kana keessaa ba'u qabna jedhee. Yeroo lammaffaaf tsaggaa'ee hin dandana dheengadda yeroo daaspooraaf artistoota walitti qabanii dubbisan achirra taa'eetu hayyoota xiqqeessa. Profeesota tokko argachuudhaa fi politikaan isaa siin ta'in politikaan isaa siifa ta'u. Profeesar jechuun addunyaa irratti nama beekamu waggaa meeqa barate. Profeesota tokko argachuudhaa fi waggaa meeqa nurraa fudhata. Kindergaa addan irraa kaasee haga kutaa 12 fixee digirii isaa 1ffaa fudhate 2ffaa fudhate 3ffaa fudhate PhD fudhate kana fudhate miidhaalame waggaa hamma kana ilaala. Ani har'a ka'ee 7 tokkotti artistii 10 oomishuu nan danda'a. Saantimoo hin qabaadhe. Istiidiyoo irraa kaffalee walaloo fi yeedaloo irraa kaffalee artistii meeqa oomishuu dandeenya. Profeesara garuu oomishuun tarii mucaa koo yoo argate hin beeku. Kana booda waggaa 20 fa'a. Baalee ofii baruun baay'ee barbaachisaadha. Bakka dhaabbannu baruun baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf akka uummataatti hojjechuu yaada uummata mee dubbisaa. Warra mootummaa duukaa deemu duwwaa miti warra mootummaa deeggaru duwwaa miti yaada biraas fidaa maaliif mootummaa balaaleffatte jedhaa biyya alaa kanattis dubbisaa skaayippii jira yaada furadhaa sirreessuu dandeessu akkasitti malee namuma ala goomsa nama ala baasaa nama gantuu gochaa horiidhaan bitama jechaa ergamaa juntaati jechaa shiftaadha jechaa dhuma achi yoo baastan sirreessuu dandeessan miidiyaan kun guddina qaba. Miidiyaan kun bal'aadha. Miidiyaa guddaadha East Africa keessatti. Qabeenyi isin qabdan guddaadha. Sorsiin isin qabdan guddaadha. Meeshaan isin qabdan guddaadha. Miidiyaa kanatti gargaaramaati tokkummaa uummata keenyaa cimsaa. Irratti hojjedhaa. Malee waanuma ganda keessaa namni feesbuukii irraa haasa'uufaa fiddanii nama dubbistanii maal jettanii nama walitti buusuu yaalinaa. Mee haasa'e mee tsaggish. Ofuma barreeffata gootaan jetteeti hin jiru warra. Ofiisi muddaa nama si muddaa gootummaadha. Inni sitti raranii si onni jedhu booda si dadhabnaan maal godhan of muudanii of muudanii dadhabnaan immoo namni gaafa irratti beeku nama arrabsutti deebi'an. Amma kaagu miidiyaa uummataati miidiyaa guddaa sagalee uummataati jennerra mitiire. Amma namni tokko feesbuukii keessatti fakkeenyaaf anamma gooticha noofiin jedha maal rakkoo qaba. Jeneraalticha noofiin jedha maal rakkoo qaba. Hayyuun ofiin jedha maal rakkoo qaba. Doktoraan jedha maal rakkoo qaba amma simmiinetti anata ofiin jedhe yoo ani iyyuu ofitti hin qaanfanne ofiin jechuuf ani goota jedhe yoon of waame maal maasii aarsa kan amma fuutee
gaafif deebii gochuudhaaf Finfinnee irraa Adaamaa dhatteetu OBN biiroo isaanii keessa teesse miidiyaan gamasii galanaa ka'e waciin baasiin sirratti ba'e ilaal ibsaan mana sana keessa jiru ilaal hojjettoota achi jiran ilaal warra idditii godhu ilaal warra si waraaban ilaal nama gaaffii si godhummoo ilaal kun baajetii isaatii baammi kun kanaaf deebii kennuuf karaa mana deemtu irratti namni tokko ani goota ofiin jire maasii aarsa ani hayyuu ofiin jire maasii aarsa ofamudhu maal wanta kanaan nawaam isiin hin jedhin malee ani jireenaalticha immoo ofiin jedhe maal qaba dhaggish jireenaal jedhi nawaam yoo isiin jedhe hin jedhu naan jechuun mirga keeti ani garuu yoo ittiin of waame maal rakkoo qaba namni si tuqu hin jiru dhaggish namni si arrabse hin jiru dhaggish oromoon kabajaa guddaa siif qabaamu ati artistii haaraa miti bara rakkinaa keessa bara dukkanaa keessa uummata kanaa baay'ee hojjetteetta vaaliyuu kee bari namni uummataaf hojjete immoo gaafa huuba irratti argan waa jechuun wanuma jirudha kana jechuun si jibbam jechuu miti kana jechuun diinas sitti argachuu miti ani maaliin balleessennaan akkas naan jedhan waan jedhu immoo dhaabbadhuuti of ilaal mee dhaabbadhuuti daandii maalii irraan kaatee uummati kun akkan naan jedha warra akkan naan jedhan kun waan jedhu immoo dhaabbadhuuti ilaali ni haasa'e ani obboleessa kiyyarraa birrii fudhachuu moo horma sijjee sirraa birrii fudhachuutu irra gantuudha ifa goonee yoo dubban oppiidoo irraa birrii fudhachuu moo TPLF irraa birrii fudhachuu caala huumama dhalootaanuu is kan siyaasaa yookaan TPLF fi oppiidoo maaltu addaan baasee Tsaggish amma bilchiginnaa jechaa hin jirru bara erga isaan maqaa jijjiirraa deemte TPLF irraa horii fudhachuu moo oppiidoo irraa horii fudhachuutu gantuu nama gochisiisaa jettee maaltu addaan baase jira kana lamman. TPLF irraa horii fuutee OPDO sii kenna. TPLF fi OPDO'n addaan ba'aniin beekanii waliin qabsaa'u waliin socho'u TPLF hojii TPLF kan galmaan ga'a ture OPDO'dha. Horii TPLF sii laatte horii OPDO'n sii laatte lamman sheeyyuu diina. Gaarummaan qabu OPDO irraa fudhattee gaarii ta'e TPLF irraa fudhattee hamaan ta'u lamman sheeyyuu diina. Osoo oppiidiyoon TPLF karaatti agarsiistee dhufte afaan hiittee fi nama keenya hin curqitu ta'e nama keenya hin ajjeessu ta'e hin ajjeessisu ta'e TPLF eessatti afaan keenya beetti jira kanammoo barata Tsaggish kan hammeenya isaanii keessa keenya kaayesiin bara 1992 mee yaadadhume utuu nuti hin yaadatin dura namni jalqaba biddeenni oromoo furdaan osoo jiru maaf kajeellaadhatte. Ganda wadda gabru jedhe akka nuti jara kana jibbinu kan nu godhese nuti guddisa keetiin Tsaggish jarri kun diinaa kajeellaa dhatte ganda wadda gabru dhatte afaan keenyaan dubbatti malee oromoo miti nuun jette jibbiinsa ati bara 1992 sammuu keenya keessa nu keessatu nu keessaa bahuu danda'u harka kee irratti guddanne sirba kee dhaggeeffannee guddanne situ sammuu keenya keessa nu kaa'e. Oppiidiyoodhaaf TPLF tokko akka taatetti sirriitu sirba keetiin nutti hime situ nu barsiise situ nu keessa kaa'e situ ittiin nu guddise situ faaruudhaan nutti hime isa sanota irra oolaan nuti nu keessaa bahuudha tarii ati si keessaa ta'e hin beeku si keessaa beetee hin beeku nuna garuu nu keessaa bahuudha diinummaa jara kanaa lamman sirraa barre bar situ nu barsiise. Biddeenni Oromoo furdaan otoo jiru maa kajeellaa dhaqee mana waddii gabru. Sinnu barsiise. Meetti fuufi Tsaggish. Ammuma isaan qabsaa qabsoolee nutis yoo as garagalleelle diina keenya faana dhaqanii hariiroo akkanaa uumuun bilisummichis nutaafu bilisummaan isaaniin dhufu nutaafu jedhamu hordofama kanarratti walii galee namni siinitti an dhuunfaadhaan. Bilisummaan jira kanaan dhufu nattaafu. Akkuma isaan qabsaa'an atis qabsoofte qabsoofte of course qabsaa'u kee ati nutti mul'annu barbaachisu Tsaggish hojiidhaan agarree waggaa 27 guutuu walleedhaan wanti agarsiiste sirbitee nutti himtee nu barsiistee nu qartee nutti agarsiiste qabsoo keessa turteetta turteetta bilisummaa isaan natti finaa fidan kun garuu nattaafu jette. Namichichi deemu suni tsaggaa'een bilisoomsa jedhee miti atis dur kan qabsa'aa turtee fi abaluun bilisoomsa jettee tun taane ofii kee of bilisoomsuudhaaf sababiinsaa bilisummaan mataarraa jalqaba namni hundumaan kan qabsoo keessa galuu fi siif jedhee yookaan nama biraa bilisoomsuuf otoo hin taane
ofisa obilisomsuf oromo bilisomsa ichun oromo jechun anaychun ofiko ranjal qaba bilisumma mataki yarajal qaba dina hojibol e propaganda akasi kadame abadu fatu dina hojinjiranu jeda gadibastani akas aftayinu tinimtanin dina hojinjira jetani ma propaganda oftu idobra dina hojinjir dina hojiwor ojichatu rekono worru makana worru matisirba nutti maturteda biddenni oromo furdano to jiru maf kajella datte ganda wedde gabru kajella worre daga kana situnutti matur eenyo kate nutti sambuke nyages worre jiru worra kana mo worre bratu mo dufetana bi fahara dufetanan nutti ma nutti sisine ojimbalale fanna amma nama balale fanna nama ibnu kana dawollalle nama isin balale fattani nama sin istan kana wali wallalle eenyo kate wallala jir eenyo nakajira majiru wallala jir confusedu go rajurtu e utu dina hojino jichajira e utu dina fi ergamajira e utu dina fi gugufa ture wagame kagutu yase poliskiya angafte kolodir gadisa dandana ama military ture hachke satin guddadde dallawa military ke satin guddadde konfetin guddadde ga sirba qama ko nagade obolesi ko fu edina nage nagafetu nuti mo sirba sana lagge fanne bo aturrem obolesi ko di fuude di namnu kenne warrakana opidion obolota kenya to fuude di namnu kenne sirbicha jumbo atu eda to bolesa ke ti sirbite ade an colonel obolesa ke ti sirbu mbenu turre sirbakan harragaru dugasanu timte tsagish yero ate sirbakan sirbite lakunu sirbich tamato tamato nagale obolesi ko korendina nakenne obolesa ko fuude dina horif jede dina fnu ken nejet nuti mo barasana mo worru makanim sibite ne sirbicha jimbo wa torre da sirbichi sirba obolesa sirba meto warage ni sagish me hasay me nanaya dwaro ko naman ganeru e satgal e sajrawi satgal isantu gal takasi biya bali takka e sadakani biya godanani oromo ganun qed ade mani badu e nyar rab sajran nama takkabi yakana de min begne dababi yakana de min begne yarrabsan nama uga tin gantu yara sit isa kan ofis tigaragal chajichal amma ga dabo video te chura dabi bi yakana garen be ne dabo video ti dabu ma de ngadda maf kaje lada ta ganda wadde gabru yette harrammu isanu man farsi te chura bi yakana ay sit bakatu sila ahangono arkasa ne ture ergamtu yuwata male motu micha ojino jechazron ay sit ganu daba biya kana bakate hindemne daba biya kana godane imbenne daba asuma kesa taaturetu arrabsu hingane jette nunje ingane kan nunje chaturesi kan oromo gane hori jette gane nunje chaturesi sagish e satti mogano me opidion e satti demo isan tplf jela hajratan yumale wagade demmi torbandar bankana tplf ma jimbiye chabu chaturanim tplf ma jin ajje chaturanim tplf ma jin se bakati chaturanim atin bon baka dembe ko maje ta tsagish jibuti da tende ne malta ha jibuti tibaka tezur de mero sir bajal qaba bastan jibuti raga kata te debi tendu ma fajiram dubachuna raf number ba ci sumale atis biya ba te turtem artistota biya ba an kesa kan jal qaba yu si im tsagish halatun ta ne jibuti da te ma debi te male biya ba te tambau nama biya be embe ne cira be embe ne gafetu akuma wan biji cheke sa baten be net of ofi dubachu barbade garu bate tortem tsagish jibuti da te debide inda gatti sa mo jibuti biya lanjara jibuti da nami undum tuke ne gafa bakannu jibuti o kan kenya o kan sudani te bakanne te macin kan de ati sakuma nama kani akuma artisto ta warakani cunqursan gafa sirragu bakatte biya bate ta jibuti da te ta akuma artistota hiriyota ke warrakani akuma muktaru suman kenya tabakat akuma dawuten kenya tabakat akuma hailun kitaba kenya tabakat akuma hirpan kenya tabakat akuma kadir sayr fan jibuti tabakat atis mo jibuti tabakat teturt akana mabiya be embenetmo has of taichun biya bakachu jechun ganu jechu miti rorron gafana matijabatu hundis biye sadi sedem ganne mitikan biye kenya bakal saba kenya ganne mit harra astenye kan amakkas iya olluf kana jalal ummata kenya qamnu fiye de male saba kenya ganne biya bane min kan iya jir tsagish kasattu bak halula salamon ilma salamon timo tsafero mena motoreka
Tegram lemat mabari tegafata marbur bankun. Dolari kuma jaja kam falaf. Nama jecha kana dubata anit sirit dubat ujabi si dubat arab si karajuf akakai. Jole ingam madu argite jole mucan to kudu aga kayo jeran ingam madu ile kolfani se mucan keron to kudu gajaran gamadani kolfani dubatula. Ingam madu ani tegatan. Gurbata kasgoda. Halula salamun takana sanu jecci sala. Laliga. Media gudda amana go sagale ummata jedamu gubbate situ wan qabatama raga lafan qabne tokko abalu abriya amana kenani birriku maja kenani fi tiqo sanati amana kenani hojji sisu gafa jettu bayina makan facisa anamasi wan barbade kana furate kana godate sinjechu nan danda qabatama wan arkan qabne garu raga wan arkan qabne maqabalesi yadamakun maqabalesi Namoni hori alula rafuratani, namoni hori ti pele fir rafuratani, oromo ti bobban yujirati, natimi makasani. Ragak abatama ojin, anatu media korati Gingilchaa natimi. Habtamula mujeri, Facebooki kotin kotu, bilbilako sinkena, raga ojin natimi, anatu Gingilchaa basan. Garu media hammanago gubatese, makabalesi nutiga worri astene, hason, hundikenya gati pele fir gam. Dolari kuma shani ergam nechul dolari kuma shanif dolari kuma afurif ummata kenya gurguraychu harabiya alatinu bitu denga dobi yetinu binne harabiya alati bitama oromo muna mota khori kana frotani bi alata ani isin ratte bobba antujir mafraganu latan mavolin ratin bobban isin qoba ke sa marakat nutu yubi yana ga ke sa jira kabarban ga dibane aso dandenya haso undandan bi yana ga ke sa jira namni natti bunjiru ragaan kun jiraate jennan nuuf kenne tsaggish garu maqabal esi taani akkas goode akka goode media amma naga uratti value media kana gade buusa value obn maadif wan ragaan injirega wan qabata man injirega anakka barbaade ofikooti o waraabe haaso kun ragaan wan qamne rana matin dubaddu tokko tokko saniti foggana nasaw community in backe jiru wan kanabe sadarka sadarka saniti guddan sani dolari kuma ja kan fala kana kan ta'et jabe su dubat amma ka da god nam ajaja dubatun bekta hedaniti mitilal ganto ta yacho nakas malaka dolar kuma ja nam oromo gurgureda ilala ilala ga kana ichudo qabso kana kesa galle ichudo qabso qabso kana kesa amma motumma de geru motumma jallachu motumma cina dabachu motumma asirraka wachu sirbu fi badadina kanaf lelisun mirgasati maqana maturu yisun garu mirgasamiti namalli moto kono jennen professoran jena sinjede ngat harammo acce debemo kuma shan kuma jaan bitatwed qabso kana kesa jirraychu qabso harcaatu kana kesa chulo borimmonu sun mochi gadibeo tsaggayen de ngadde yo kasdu kopsate namasa wallanu qabuture harama kina kana ndema mal kana ndema kana kenanif kana kesa nu gashula gengo kana kesa utuma dubbannu waye ummata dubbachu ndandeñ kana kesa utujuru waye saba dubbachu ndandeñ akkat waye ummata wan ummata rattiga ajuru kana hindubbanne fi waye sanin rakkat dubbattu sugoro ro baye chulo wan nuti nagar wan isin duwan agartani motumma kana degartan nutima wan nuti quban qamne wan isin duwati ife wan isin duwad afgale nufin galle kana nubeksisa ila badadinni kana godajira ila badadinni gafi kana debisajira ila badadinni kana ummata afgodeda isin garu ubajjan jirtan biye ke san jirtan no njeda nubarsisa kuma shan kuma ja afurata kuma sadde protein no jittani ololantane ofur ya sai ata ofi isus mbeg no romoto usa romo mit sinje da debise sidur super badalali wana titin addadda ba akka ati to kontane kun romo mit sinje o barbadde abbu ma sitta asibar yo bar wo fet romo ustaz yo barbadde banni sirba keetu no barsi je kana sagish sirba keetu akka shakkinu no gode warra ummatarati yakadalagan kana warra ummatarati dabadalagan kana akashakkinu kanuguru sirbaketi bar baraku da sagal sagal tamila masirba ati sirbite anoromo da ofinjera fanke nyan dubbate shakki atinu kesa kesi sanatu sananu guddise sanatu salpatinu kesa bawride sanatu salpatinu kesa sokudide
sana tu salpati jibinsu opidonu kesa baudid warraganda wadda gabru kajella da kanjen ne jara kana wajin arab sabane sirbicha ta kannu gode utu sirbake gambra ba ste mukana nu kesa hatte mbeku kanu kesa te gudde wante kana bodeyu mba ate mbeku akajete sirbideta igaromo embotanu waranate anhoro muda jada makagenya sobati ja kaba yode duru mo kesa appa errada dane nutai sirba kana takannu gorem tsaggish genya akkamatanu ga hiddi igaromo limmoda waranate anhoro moda ofinjeda afanke nya ndubate oromo yote esanyisa esarra kadalata nutai mu kanjette ittinu barsiste sim tagish akkamatanuga ate harraji jiramte nuti garu jiramu dadamne warris jalatte guddan warris irbaketin guddan warris irbaketin qaramne kuni sanakeesa bawdadamne ate harra opidio ra an horifu dochunko rakko mali qabajette ittin adat engadde garu opidion gantura opidion hattura opidion kajella gande wodde gabru datte ittinu barsiste numonu keesa bawdadegun sirbichan guddan meo dandese sirba kana boda sirba wo ibaziti wan kana nu kee sahaqo nu barbaadi kana afra ko giddu giddu kee sagal e ngande se takannu gode harra mosutunu tide kama e ngande se tunu barsiise harra mosutunu tide kama akkamata nu ganuti me akkamata ne me tsaggish me akkamata ne me atumti me ta ilal akkamata nu sirba kana njibin se opidio nu barsiise sirba kana warra afaan oromo tin dubbatani ummata keessatti yakka dalagan kana oromo miti jechunu barsiist harrayo kana jenne enyu rabarre sirra barrem jibbinsa opidio of qamnu sirra barrem ati mo harrayo roqabaten tidadattam akuma jolle aksum akuma barama lazena wi jolle aksum dadattoku harran dadattam nutti akbar badde nutti fokortam to guya guya ti media ratti diatte das gabbaun ba ye barbaci sada warri en gadda ethiopia duwa miti afrika keset biye olla kesa ango qabatani humna qabatani dufani sibutani biye tisigefsani nama hidu dandan biye ala kana keset le warri sodacha jur tplf guddan hore gudda qabdusun maqa gudda qabdusun kuno harawan sey rejo tagagertet harra yero qabajedani adachunis akuma kana chudo fakkenya sifataan junta atajette harra sirba baastef kun fakkenya sifataan namota kenya meqa kenya ke saqabani jibuti ke saqabani sudan ke saqabani biyetti geshani ajjesa meqa tojir biya alaka na ke setnamni kenya haga irira boqu sodata jir baye maqan sani ke qabenya gudda qabu horataniru maqan sani baye ke harra garu mal ke sajir salpina san ke sajiran argaajil taachur harra yero qaba harra hiriyotan angorra qaba harra carran kan ko tojirani adachun kunis gari miti burwan ufum bekam akka qoddro su jala maram ufdema akka qoddro su jala maram harra yero qamna jettani namarratte facawun gari miti harra yero qamna jettani gudda genya tiqesun gari miti harra yero qamna jettani hayyota salpisun gari miti harra yero qamna jettani hiriya angorra qaba jettani hin adatina tplf fakkenya sini fatatu jirun biya lafa jiru jirenya qoddro rabuluti qoddro galgal rabulti galama marte kes akka kanatti furadda akka kanatti ilala wannuti himbarre wannu fingal isindu wadaf gal jiranan mo nuversisa waye badadina kesa wannuti himbarre waye bilciginna kesa wannuti hinubanne wannuti dogoggorre jiranan nuversisa debiud afnuti qoppida susi iyan qabnu kayon kenya kayodum ummatati kayon kenya kayodum de ngadde wolin turre tplf de ngadde gafasen ango qabdumi tarra gafasen kufte yun sagannofnuti ari sanatu biyanu base harra biye kanada ke sajiranne america ke sajiranne alula solomon dollari kuma sadi kuma shanen nubite akasi arrabsunu akobushi mallis arrabsunu akoboddisu arrabsunu akadoktora biye arrabsunu no yaji kumisan sunimu hoji torballa matorba sadi tergamudo nutin adatina qofatti wanti isini bizini gada mujirate nanimmo mirga kesen saati idemi afur iyu dandesu garu maqana ma balle sun dandesan tasgaba
tasgabba duguma jijjiramni kun biyya keessatti waa hojjechaa jira duguma mootummaan amma jiru kun ija walqixxaan nama ilaalaa jira duguma oromoon hundumaan ija walqixxaan ilaalamaa jira tokko abbaa biddeenni ta'e tokko halagaa gaafanni ta'aa jiru argaa hin jirru artistoota keenya duguma walqixa tajaajila argachaa jiru artistoota keenya duguma walqixa ilaalamaa jiru ati artistoota biraa wajjin walqixa tajaajilli sii kennamaa jira artistoota kana lamaan fakkeenya fudhadhu caalaa bultumeetiif jaafar maaster pilaanii waliin baasan waliin gammoojjii seenan waliin leenjii waraanaa fudhatan waliin rakkatan waliin beela'an waliin afrikaa kibbaatti baqatan har'a garuu jaafar wanta inni irra jiru laali caalaan bultumee immoo wanta inni irra jiru laali garaagartummaan jira kana lamaan gidduu yoo jiraate amantii yookiis godinatti dhalatan ija walqixxaan ilaalamaa jira tokko dhukkubsatee reebamee mana hidhaa keessatti karaa irratti gatame waan ittiin wal'aanamu dhabee oromootu horii walitti buusee isa wal'aana tokko immoo makinaa VAT fuuldura dhaabbatee suufiffatee bashannanee ka'a engadda waliin turan oromoo lamaan isaanii qabsaa'ota oromooti lamaan isaanii artistoota oromooti lamaan isaanii bu'aa bayii baay'ee waliin dabarsan mootummaa amma dhufe keessatti garuu garaagartummaatu jira garaagartummaan kun eessaa dhufe tokkoon kan ofitti qabee kaan immoo achi dhiibu tokkoon ofitti hammatee kaan immoo bakkeetti dhiibu rakkoo keessa waliin dabarsan waraana keessa waliin turan waliin maaster pilaaniif sirban waliin afrikaa kibbaatti baqatan jijjiiramatu dhufe jedhanii biyya isaaniitti galan tokkoof biyyi biyya haadha buddeenaatti taate tokkoof biyyatti taateef jechuudha kanaafi tasgabbaa'uun baay'ee barbaachisaadha jireenyi kun jireenya har'a jiraattu miti akka qooddiroo nama jalaa mammaramti TPLF fi isa hin taane hin dhaadatina yeroo qabna jettanii hin dhaadatina irriba malees hin bulina maaltu sun rakkise jireenya waggaa meeqa jiraattaniif hamma kana dhiphachuun hamma kana rakkachuun bilicilici sibiila oofu nagaa dhabu maaltu kana fide nama kilaashii baatee shugguxii lama sitti baatee deemu jira artistii keessa maaltu kana hundumaa keessa si gashi akkuma obboloota keetii warra kaan waliin qabsaa'aa turtetti yoo rakkattee jiraatte hoo addunyaan galaana namarraa godaane addunyaan galaana namarraa godaane yeroo qabna jettanii har'a carraa qabna jettanii har'a hiriyoota aangoo irraa qabna jettanii utaaluun gaarii miti tasgabbaa'uun baay'ee barbaachisaadha an har'a carraa qaba jedhee har'a miidiyaan qaba jedhee waan barbaadasin yoon jedhee kun hundumtuun yeroo mammaramu jira jiruun har'a jiraannu bor hin jiraannu waan bor jiraannu iftaan hin jiraannu tasgabbaa'a. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya gingilchaan keenya marsaa 36 har'aa asuma irratti golomnee jira sagantaan keenya yoo isin tole hiriyoota keessan biraan ga'u YouTube chaanaalii keenya sabiskiraayibi gochuun dagatinaa isiniin jenna torban sagantaa biraatiin haga waliddeebituutti nagaannuuf jira dhaggoofandii keenya sana keessas immoo waa bubbuusuun dagatinaa torban sadii boodan ka'a waan ta'eef seenaa hojjedhaa darbaa isiniin jenna waan nu daawwattaniif hedduu galatooma torban gaarii.